hanga fedhe sirni cubbuu caasaasaa bal'ifa ta'e kan galatus gadaan haqaa kan harkota gabrummaa jalaa nama baasu akka dhufu shakkii hin qabu. Namoonni sirni cubbuu keessa dhuunfaatti tika mootummaa abbaa irree dahoo godhatanii saamichaa garaagaraatti bobbahan hanga fedhan eegamanis gaaf tokko saaxilamanii dhugaan haqa uummataa akka isaan bulga'an dirqisiiftu dhufuunuman oolle. Odeeffannoon dheengadda karaa Saudi Arabiyaa kanaa abbootii qabeenyaa fi sooreyyii aangawoota biyyattii hidhuu dhageenyes kanuma nuuf ibsa. Aangawootaa fi abbootiin qabeenyaa hidhaman kunneen sababni hidhamaniifis seeraan alaa kontirobaandistummaan qabeenya isaanii sossoosaa akka jiranii fi kira sassaabtootaan warra machaa'e akka ta'an ibsi humna nageenya Suudiitti irraa bahe addeessa. Sooreyyiin 34 bara 2017 kira sassaabtummaan hidhaman kunneen 4 warra hoggansa mootummaa Suudii ammaa keessa jiranii fi 10 warra mootummaa Suudii duraan hoogganaa turaniidha. Ilmaan mootota Suudiitis keessatti kan argaman ta'uun ifama. Sooreyyiin kunneen kira sassaabtummaan haa himatamanii malee akka xiinxaltoonni ibsaa jiranitti hoggansaa fi karoora haaromsaa Suudiin jalqabde kana warroota gufuutti ta'uu danda'aniidha jarreen kun. Muhammad bin Salmaan bin Abdul Aziz hoogganaan dargaggummaa qaamaa fi yaadaa qabu adoolessa 21 bara 2017 eegaa aangoo Suudii dhuunfatee kaasee mootummaan Suudii jijjiirama siyaasaa diinagdee fi hawaasummaa bal'aa keessummeessaa jirti. Muhammad ilmi Salmaan yeroo jalqabaatiif aangoo biyyattii ilmaan Abdul Aziz irraa dhaalame maleen fuudhee nama biyyattii bulchaa jiruu fi seenaa biyyattii keessatti jijjiiramni inni mul'isaa jiru akka seenaatti barraa'aa jiramu. Ameerri xiqqaan gara aangootti dhufe Muhammad bin Salmaan abbaa haaromsa gadi fagootii fi mul'ata isaarra dhaabbachuun abbaa karoora haaromsaa bara 2030 jaamee miidiyaalee gurguddarattis maqaan isaa kaawwatti hirkamamu. Karoora diinagdee Suudii Arabiyaa hirkattummaa diinagdee bobaan hoogganamturraa gama diinagdee sektoroota hedduu jiddugala godhatteetti dhiyeessisuu keessattuu bu'uuraalee misoomaa damee barnootaa fayyaa bashannanaa fi turizimii jiddugala godhate ijaaruu jedhu karoorfachuun diinagdeen Suudii Arabiyaa hirkattummaa qabeenya boba'aa gaazaatiin hoogganamturraa gama sektoroota hedduun hoogganamtutti jijjiiruuf karoora galma Suudii Arabiyaa mul'ataa bara 2030 jedhu Muhammad ilmi Salmaan raggaayise. Karoorri galma guddina diinagdee Suudii Arabiyaa bara 2030 caamsaa 25 bara 2016 tti ilma mootii Malika Suudii Arabiyaa Muhammad bin Salmaaniin ifatee kun pirojektii 81 isaanii doolaara miliyoona 3.7 hanga miliyoona 20 ta'u karoorfachuun hojiirra oolchuuf qophii xumuruun dhagahame. Karoorri kun keessisaa bal'aa hoggaa ta'u galii gurgurtaa qabeenya investimentii sektoroota biroorraa argamu dachaa jahan guddisuu galii sektoroota biroorraa argamu doolaara Ameerikaa biliyoona 43.5 irraa gara doolaara biliyoona 267 tti guddisu ekspoortii sektoroota boba'an alaa irraa guddisuun guddina diinagdee GDP biyyoolee isaatiif amma gumaachu 16% irraa gara 55%tti ol guddisuun mootummaan Suudii diinagdee biyyaatii fi sadarkaa diinagdee amma addunyaa irratti qabdu sadarkaa 20ffaarraa galma biyyoota diinagdeen guddatan biyyoota sadarkaa 1-15 jidduu jiran keessatti akka nabdamtu kan galma godhateedha. Haaromsa kana keessatti gatiin beenziilaa akka idil addunyaatti akka gabbu'uuf haaromsi kun akka shoora guddaa taphatu ilmi Salmaan dubbata. Akka karoora kanaatti bifa giriin kaardiitiin mootummaan Suudii Arabiyaa keessa muslimootaa fi araboonni hedduun akka Suudii Arabiyaa keessa jiraatan hayyama kennuuf karoorfachuu ibsan. Karoorri kunis carraa investimentii guddisuuf kan karoorfame ta'uu himanii dabalataanis carraa guddina turizimii aadaa fi amantii biyyoolee isaa jiddugala godhate aadaa fi duudhaa Suudii Arabiyaa bu'uura godhachuun lammiilee biyyoota hundaatiif banaa akka ta'u godhuun akeeka galma karoora mootummaan Suudii Arabiyaa mul'ata karoora bara 2030 dhugoomsuuf karoorfate keessaa dame tokko. Karoorri waliigalaa kun yoo gatiin boba'aa barmeela tokko doolaara 70tti ol ka'es kan hojiirra ooluuf isii hin dhimne akka ta'e ibsuun dabalataanis Suudii Arabiyaan lakkoofsa hojjaajota waggaatti keessummeessitu waggaarraa miliyoona 8tiin dabaluun hanga bara 2030 baay'inni hojjaajota waggaatti miliyoona 80 dhaqqabsiisuuf kan karoorfate ta'uu dubbata. Karoora kana keessatti carraa hirmaannaa dubartoonni amma qaban 22% gara 30%tti ol guddisuuf kan karoorfame hoggaa ta'u karoora kanaan sadarkaa hojii dhabdummaa lammiileen Suudii Arabiyaa amma keessa jiran 11.6% gara 7%tti gad xiqqeessuuf mul'ata galma karoora bara 2030 keessatti kan karoorfame ta'uun beekame. Dabalataanis gumaachi sektoroonni dhuunfaa dagaagina fi guddina diinagdee biyyoolessaa GDPtiif amma gumaachaa jiru 3.8% irraa gara 5.7% ol guddisuuf kan karoorfame ta'uun himame. Karoorri kun duula malaammaltummaa irratti godhamu dhugoomsuuf seektoroota 551 keessatti qaama hojii raawwachiiftuu gurmeessuun hojii akka jalqabe ibsame. Karoora kana keessatti tajaajila seektoroota hojii mootummaa damee barnootaa fayyaa pirojektii misooma manneenii
manneen murtii fi shari'aa keessatti hojumaataa badaarratti mala maltummaa raawwatamurratti duuluuf karoora hojiirra oolchuuf hojiin jalqabamu ibsan. Kanaaf egaa karoorri kun baafamee osoo ji'oota hedduu hin lakkoofsisin namoota gufuu karoora kanaa ta'an warreen kirasaasaabdotaa fi kotorbaandistummaa amaleeffatan kan hidhamaniif. Akka Mohaammed bin Salmaan dubbatutti ammallee qorannoo godhamaa jirtuun aangawoonni aangoo biyyattii keessatti argaman hedduun hidhaaf saaxilamuu akka danda'an addeessa. Gufuu haaromsa kanaa jaamanii warreen hidhaman keessaa tokko saamaa albuuda Oromiyaa kan ta'e Sheef Alaamuddiin. Maqaan dhaloota isaa Mohaammed Huseen Alaamudii wayita ta'u namni kun bara 1976 asuma Itoophiyaatti dhalate. Lammummaan isaa Saudi Arabiyaa taatus biyya Swiidin keessa qubatee hojiif akka deddeebi'utu himama. Namni kun dirijitii torba gurguddoo abbaatti tahee aardii duniyaatti nara sossoosa. Lafa albuudaan badhaatu godina Gujiitti argamtu shakkisoo keessaas albuuda waggaatti toonii 4.5 baafate dhimma dhuunfaa isaatiif akka oolchuu fi hawaasa shakkisootiif osoo humaa hin arjoomin harka ollaatti hambisaa akka jiru beekamaadha. Suuraan gartan tun suuraa magaalaa shakkisooti. Warshaan Alaamuddiin Medrock kan albuuda baasus guddina magaalattii sanaatiif osoo humaan tiriin magaalaa sanatti argama. Alaamuddiin sirna abbaa irree duulacha wayyaanee cinaas dhaabbatee sirna kana diinaggeen utubee gaafii abbaa biyyummaa lammiin teenya kaaftuu boodatti hambisuu keessatti shurriin taphate laayyoo miti. Oofee haqni Oromoo ardii biraa keessaan bahee hallayyaa inni keessaa hin baanitti akka waan isa qaarseeti. Akka ibsi masaraa mootummaa Suudii keessaa dhagahamaa jirutti jirreen hidhaman kunneen qabeenya seer malee biyya Suudii keessatti horatan qorannoon gaggeeffamtee akka irraa fudhatamuu fi adabamaniidha. Hangasittuu hiikamuun isaanii hin jiraattu. Namoota hidhaman keessaa tokko abbaa qabeenya beekamaa Walid bin Talaal. Akka gaazexaan New York Times gabaasetti hidhamuun Walid bin Talaal diinagdee jiddugala lafaa dabalatee addunyaa koomaa keessa akka galchuu fi fuulduri diinagdee addunyaa haala yaadda isaa keessa akka bu'uu danda'u dubbatan. Namni kun fayyadamaa guddicha miidiyaa hawaasaa Tiwiitar akka ta'ee fi dirijitii gurguddoo Laayifitii. City Group 21 Century Fox abbaadha. Kana malees abbaa chaanala MBC fi furtuu daldala jiddugalaa akka ta'etu himama. Laata Alaamuddiin dabalatee sooreyyiin Saudi Arabiyaatti hidhaman marti qabeenyaa sossoosaa jiran kana karaa hannaatiin hiyyeessaa gabsanii walitti qabatanii gaafiin jettu deebisaa akka waan harkachaa jirtuuti. Aljaziiraa raadiyoo daandii haqaa Raashiyaa Tuudee waabeeffanne. Qindeessaan Usmaan Abdulatiif. Ogeessa sursagaa Abdii Jamal waliin ta'uudhaani.